Koo balleessu. Yoon viidiyoodhaan dhiira tokko akkanatti ilaalee keessa taa'ee wajjin oolee bulee wajjin haasa'e, Rabbiin jireenya koo keessaa haa kaa'u. Naa balleessu. Isinii galee, hiriyaa koo keessaa ollaa deebisu yoo waan kana keessaa qabaadhe. Aamin yaa Rabbi. Magariibni kun natta faradu, isinii galee, yoon akka dubartiillee baala gadhee jechuudha keessaan nama tokkotti dhaqee akkana akkana jedhee yoo maqaa namaa haasa'e, maqaa namaa balleesse, Rabbi naa balleessu. Garuu immoo miidiyaa irratti dhugaadha qabdan isinis, miidiyaa irratti akka waan hin maraadhe jechuudha. Miidiyaa irratti maaliif akkana akka kolfee taphadhee jechuudha nama arrabsee akkana balaa buusuuf hin beekuan. በቃ ጊዜ ሚዲያ ላይ dhufe free ን ta'a, isinii galee, በቃ free ሆናለሁ። ምክንያቱም በቃ እዚህ ጋር ስመጣ free ሆናለሁ። የሰው ሀገር ነኝ። የትም ቦታ እንደዚህ free አልሆንም። ጊዜን akkanatti isin laalu ijoollee biyya kootiiti miti, silkiin kan kooti miti, nan ta'a, በቃ free ሆናለሁ። Freedom wayin argadha, isinii galee. biyya ormaa keessatti freedom አታገኙም አይደለ? እናንተ ከእናንተ ጋር ስገናኝ እናንተ ስሰድብ የሆነ ነገር ይወጥልኛል። Isinii galee, free ይሆናል። የመጨረሻ ደስ ይለኛል። ለዚህ ነው በቃ በሙሉ confidence ከእናንተ ጋር ማወራ። እናንተ ስትሰድቡኝ፣ እናንተ ስሰድባችሁ ደስ ብሎኝ ነው አይደለም የምወጣው። Miira keessa galee isin arrabsee isin waan barbaade isiniin jedhee utaaleen ba'a። ጊዜም በዚህን ደረጃ ያዋረደኝን ሰው አላህ ያዋረደው። Naman boo'inaan jettan alchaalkum ishi an takkaa miidiyaa kanarratti anaa taa'ee boo'u na argitanii beektanii? Na argitanii beektanii? አላለቅስም። ግን በቃ ከአቅሜ በላይ ነው የሆነብኝ ይሄ ነገር፣ ከአቅሜ በላይ ማለት ነው። በጣም እየተጎዳሁ ነው። Isinii galee, nama tokko buqqee kooti hin qabu, ማንም ሰው የለኝም። እዚህ ጋር የምታዩት በሙሉ ውሸታም ነው። Utuu dhugaa beekanuu dhugaa baasuu didan, isinii galee, utuu dhugaa beekanuu dhugaa baasuu didan, isinii galee. Abbaa arge sargee olii gad geessee post godhee gara Feesbuukiitiin gara Tiiktookii kootiitiin nama tokko poostateen ashqaabbatuan Feesbuukii kootis guddifachuudha jedhee jara famousiitti siqadhee akkas jara qabee as jaran qabu, isinii galee. Ijoolleen sun lamman immoo gara Feesbuukiitiin beekamtii qabani, ijoollee miidiyaarra jirtun beekamtii qaban, isinii galee. Kanaa jedhanii jara beekamtii qabanu sanaan shafaafanamaa jira. Ankoo immoo Rabbiin alama addunyaa kan laqee an Rabbiin an qabaan, Rabbiin kan koo dhugaa kan koo ifa naaf haa baasu, isinii galee. Dhugaan ilaa hin qallatti malee hin cittu jetti Oromoon, isinii galee. Dhugaa koo immoo Rabbiin naaf haa baasu. Isin gatii famousii baatan taataniif miti, gatii famousii taatanii walii dhoksaatanii miti, ilmaan biyya tokko gatii taatanii, isinii galee. An ganda keessan ta'uu dhiisus koo biyya keessan Jimmaatti waamama, isinii galee. Beekaa akkas godhaatanii miti, nama akkana godhe ilmoo qabdanii, isinii galee. Namni dhoksaaru kuni, namni ijoollettii sana lammanii mistirii kana dhoksaaru, nama ilma qabuuf nama warra qabu jireenya keessan keessaa ta'u, ilmoo keessan irraa ta'a, ilmoo keessaniif haa baasu, isinii galee. Gubaa kan koo kana Rabbiin keessa koo na gubataaru Rabbiin isin haa argisiisu. Inshaallah. የምር ግን ፈጣሪ ለምንድን ነው እንደዚህ የሚያደርገው? Maaliif wallaahi Rabbiin nama balleessetu jiru, nama hin balleessine irra ጊዜ namni fidee kaa'u, Rabbumti maaliif callisa? ቆይ እኔ የእሱ ፍጡር አይደለሁ እንዴ? Yaa Rabbi baadiyyeessi, yaa Rabbi Allah, yoo dhugumaasitu na kallaqe ta'e, የምር እኔ ሙስሊም ከሆንኩኝ፣ አንድ ቀን እኔ ለሰው ጥፋት ሰርቼ ካልሆንኩኝ፣ የሆነ takka nama zallamee beekee yoon nama asqayyame, Rabbiin na jazaa koo naaf kaffalu, isinii galee. Gaha biraa deebii, gaha biraa deebii. Dhugaa koo naan baastanuu hin beektan isaa? Abbicha hin beektan isaa? Baastanuu dhugaa kan koo. Naan baastanuu dhugaa kan koo. Yoo isin dhugaa koo naan baasne Rabbi isinitti farada. Inshaallah የምናየው ይሆናል። Nama tokko hin bollakinaa ishii nama na arrabsu ምክንያቱም እንዲቀመጡ እፈልጋለሁ። ይሄ እውነታ እስኪወጣ ድረስ amma Rabbiin dhugaa kana har'as haa ta'u, boris haa ta'u, inshallah waggaas haa ta'u, amma Rabbiin dhugaa kana naa baasutti nama tokko hin bollakinaa. እያየሁ ነው የሚሰድበኝን ሰው nama na arrabsaaru ilaalaan jira. Abaarsi Rabbii, abaarsi nabiichaa jara irraa haa jiraatu. Isinii galee, nama tokko hin bollakinaa, አልፈልግም. Haa ta'an amma dhugaan kun bahutti isinii galee. An nama dhugaa kana naa baru hundi keessan akkasin barbaada. Akka namni dhugaa kana naa baru isinii galee. Amma akka dhugaan kun naa bahu hin barbaadaan. Bas isii gaa namni tokko boollakamee bahuu hin barbaadu amma dhugaa isaa barutti. An halaleen TikTok irratti dhuftee na arrabsitu hundi keessan taa amma dhugaa keessan bartanutti dhageessanii dhuftanii na arrabsaattan isaa amantanii jireenya keessan keessas hin taha, amma gaafa dhugaa bartanutti immoo hin bayinaa as jedha. Sammuu kee no of jeequu dhiiseera amma የሆነ ያለ አይደለ በማይሆን ነገር ስሜ ስለጠፋ ነው። ወይ የሪው koo. አንቺ አራዳ አይደለሽ እንዴ? ተይ ወሬና እንጀት እርድና ምን ያደርጋል? ስሜ ጠፍቶልኝ ኢንሻአላህ እንኳን እርድና አይደለም እኔ በዓለም ላይ ለምን ታዋቂ አልሆንም? ለምን እንኳን nama mana madaamii hojjetu miti jechuudha. Nama mana madaamii hojjetu miti የሰው ቤት ሰራተኛ ልሁን ይቅርና በዓለም ላይ famous ታዋቂ ሁሉንም ነገር ያለኝ ሰው ብሆን በውሸት ስሜ ከጠፋ በኋላ ምን ያደርግልኛል? Maattiin godha maqaan koo badee maqaan balle yaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Rabbi, dhugaa kana baasati. Yaa Rabbi, yaa Allah. እኔ ተቃጠልኩ። ያለልኝ ነገር ነው የማደርገው። Isinii galee, gara TikTokii kootiitiin dhuftan taanaan በ TikTokii koo irratti nan sirba, nan kolfa, nan taphadha. ይሄ የራሴ መብት ነው። መብቴ ደግሞ ይከበርልኝ። Nama soba narra kaawoo nama soba narra kaawoo maayifustaan Thank you lammii. Ati boonnaaniif na dhiisaati jennaan uummanni isin dhiisu jiruuti. Uummanni isin dhiisuuf jiriti. Uummata kana tuffadhu. Ka aqlii qabu. Ka haala gaarii yaadu. Nama beektaa asitti dhaggeeffadhu. Itu wanti kun gara ana qofaa ilaallata ta'e waa tokko nan fakkaatu beektaa, amma intala ekelee takkas taate, intala abbaa ebeluu takkas ta'e si galee maqaa maatii koo keessatti. Ajandammaan kun sila ka'eef, siluma ka'eef bicha, siluma ka'eef wanni akkanaa sila argamee intala dhiyoo tanaa sababa san kakka'eef qofa si qofaa miti, amma takka takkaan hunda dhaqqabuu deema, ganaa suuraa idii ta'aa ka ebaluu amma eegi boruu iftaan ka ashittii jedhan, achi booda ka ebaluu jedhan, ka ebaluu jedhan hafuufuun deemu, waanuma argan waliif fidanii uummanni illee taa'ee dhageeffataa fi wanni isaan barbaadan attentionii fi nama dhageeffatu qofa. Amma ajandaan kun ka'eemi ji'a kana guutuu amma kanumatu dubbatamaa bahe. Waan haarawa sitti hin ta'in wanni kun. Wallaahi ani waan beekuufi wanni akkana dhiyooma dhiyoomaas aanaa kana waan Oromoon namoota jalumaa cal'isee ima cal'ise. Sagalee wahii ture, sagalee sheekaa achitti gaafate, suuraa garas butan garas butan. Wallaahi nama na gorsu wayiitiin jenna ima cal'ise ummanni Oromoo. Ela amma mucattiin suni ajandaa taatee namni kumni meeqa maal faayidaa argatti ishiin dhugaan ishiifaa ba'uu maal እኔ maal አጀንዳ መሆን አለመሆን አይደለም። እኔ አይመለከተኝም። ከእንጀራ ዱጋ አለካ እውነቱን እያወራች ከእንጀራ ይሄ የኔ አይደለም። አይገባችሁም እንዴ? ውዴ ይሄ ከነሞ ቪዲዮ የኔ አይደለም። jalqabee kan postate hin beekamu ka. አንቺ መጥቶኝ No, dhugamaanuu ilaala wayita irraa haasa wayita yoo sanii ani nama kan ofii nama kan dhugaa nama kan nama dhugaa dhugaadha በቃ ani እውነት si ነው hubadha ያወራችው። ani si hubadha. Garuu kan kootii miti አይገባችሁም እንዴ? መከኒ ቤ መከነ ኢንሻአላህ ቀብሪ ዳበው እኔ ምን አገባኝ? ከፈለገበት ቦታ ይውጣ። ግን እኔ እንዳልሆንኩኝ ሰው እንዲያውቅልኝ ነው የምፈልገው። እዚህ ጋር እየመጣችሁ የእናንተ ፖለቲካ ገደል ይግባ። ስኒ ገሌ እኔ በጊፍት እና በፖለቲካ የሚተዳደር ሴት አይደለሁም። እኔ የሰው ቤት ሰርቼ የምኖር ሰው ነኝ። ስኒ ገሌ dhuftanii miidiyoon kun eessaa ba'e achii qotamee ba'e እኔ isaanis ni beekan abbaa kana narra kaayyuu. Salaam alaikum. Waalaikum assalam Nasra. Wayya akkam nagaa? Nagaa kooti alhamdulillah. Uummata burjaa ja'e. Fajri koo silaalaan ture jidduutti bahee hin deebi'ee ammallee dubbachaa jirta. Waan asii dhaamu akka nama miidiyaa fayyadamu tokkotti miidiyaa kana si dura irra dhufus si booda irra dhufus ani hin beeku, san rabbiitu beeka. Garuu wanti ani miidiyaa kanarraa beeku, Fajri, yoo ati iftaatee waan falayyoo asitti dhiichisan sareedha moo namaatu asii waa dubbata waa laaqu jira jettee laaluu dhiistee adeemsa kee qofa itti fufte qofa uummata kana jalaa dhaggeeffadhu, bareedu kiyya. Warra xurii qeensa kan kee jalaa hin geenyeetu qushaasha walitti. Safoo barbaadan Feesbuuka gubbaa ta'uu abbaa barbaadan na dubbisaa isinii kan erga. Isinii galee iluusaa ta'uu mucaa gabbuutti tanasaa ta'uu isinii ergaa, garuu fiidichi akka isiin ta'in dhibbaa dhibbatti amanaan. Afarso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tokkotti haa dubbadhu. Dubbadhu. Galatoomaa, baga dhuftanii. Annaa wanni jechuu barbaade. Fajri maal jedhaa harkaa wanni warri sunni Facebook irratti hin beekamaa. Beekamaadha warri viidiyoo kunniin, abbaan viidiyoo kunniin yeroo akka yoo beeyte rakkoon qabu gaffidi Oromoon argitu jechuudha. Abbaa viidiyoo sanii jechuun egaa beeytee yookiin famous waan ta'eef kan dhokatu ta'e Oromoon haa beeku, bahee baafadhu jedha. Ijoolleen kun ragaa sii ba'aniira, viidiyoon kee akka hin ta'ini wanni boottu kun jiru. Warri si arrabsu si arrabsu, kun qaama nuni amanaa jechuun akkas baalagummaa akkasiin qabu TikTok irratti illee ni beekna. Isaan illee kun akkasuma jedhaa jiranii viidiyoon keetii jedhan biraati. Photograph ta'uu danda'a. Si gala abbaa viidiyoo sanii yoo eega beekte abbaa viidiyoo sanii ka isaanii gadi gabbaase rakkoon qabu, viidiyoon guutuun eega jiraate irraa murame yoo qabaattan viidiyoo guutuu san nutti erga. Ani viidiyoo illeen argine, akka mataa kiyyaatti homaan argine, wallahi akka dhagahutti. በጣም ሳብረ ቪዲዮ guutuun jiraate sii galee ituma dhugaa wallaahi tuanate afarsaa ራሱን አይምረኝም sinii galee afarsaa dhumti silaa መጀመሪያ narraa dubbatee ture mana saabane namni share naa godheera galeen laalle malee ergan tanaa innumti nu akkasin taane barree dhiifne naan jedhe. Sii galee mura inni qofti dhiisuu waan hin fayyadu. Amma dhugaan isaa hundi baramee kahee, hundi isaa dhugaan isaa baramee kahee akka uummanni na dhiisu barbaada. በቃ akka anan taane akka uummanni dhibbaan dhibbatti baru qofan barbaada. ሌላ ምንም አልፈልግም። Rabbiin immoo haqa koo naaf haa baasu. Warri viidiyoo argisii miti jedhaa jira, barakatee si baasaa jira. Kaan immoo abbaa eega beekee warri sunniin famous ta'uu qabanii warra jettu sanni gadi fidi. Rakkoon qabu maal famousummaan TikTok irratti wanni inni si godhu yookiin Jordaan kan namaatiin eega akkas viidiyoo namaa ta'e dhugaan kee gadi haa baatu, eega keen ta'e tayyoon tun amma ka viidiyoon kaisi hin amanta. Ammoo wanni boottuuf eega dhugaan viidiyoon keen ta'e santu si boochisaa jechuu, isaan illee kun ijoolleen ka isiitii miti jedhaa jiran. Si galee nama hedduu jedhaa jira jechuudha. Viidiyoo kan akka keen ta'in hin argine, garuu akka keen ta'in anuu dhaga'ee jira jechuudha. Kanaaf akkasitti hin boo'in, hin cinqin jedhaa sumii jechuudha. እሺ። Koma ulfaata dhugaa. Hai, Fajri kee kanas karaa messeengeraatinis wajjin haasofnee turre anaa fi Afarsaanis. Namni Fajri yeroo jalqabaatu waan kanas illee kan ergame gaafa awwalaa groupii wayii irratti share ta'ee ture. Suuraa isii wajjiidhaan maxxansan, sii galee, suuraa isii wajjin erganiitiin viidiyoon Fajri dhufe minaamin jedhanii achi viidiyoo san laallee jennaan.